بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. دعوتك كن يكبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الإيمان بالكتب، كتاب ربي بوسه دقوم سوان جورا دبنا. كتاب ربي بوسه دقادا ربين إلمان نما كان قجيل شراف كتاب بوسه جرا، كتاب بوسه جرا، كتاب هدو أنبيوت إشارة ربين بوسه جرا. كتابني كن مالي قجيل فم seera waan ittiin bulan، waan irra jiraatan، wanni akkanaa gaariidha hojjedha، wanni akkanaa hamtuudha irraa fagaadhaa jette kitaabni rabbii kun namaa ibsa. Kitaaba kana dhugoomsuu barbaachisa. Kitaaba kana jala deemeet ilmi namaa jiraate milkaa'e akka itti jiraatu, jiruu isaa ta addunyaa, jiruu isaa ta du'a boodaa, ta akhiraadha, toltuu hamtuu adda baaseefitti ibsaaf kitaabni rabbii. Rabbiin kitaaba hedduu buuse, wahii godhe, beeksisa godhe, qur'aana nabii keenya irratti buuse sallallahu alaihi wasallam. Inna awhaynaa ilayka kama awhaynaa ilaa nuuhin wanabiyyiina min ba'di. Ajaja gama kee goone jirra, sitti gartee ajaja buufne jirra, akka ambiyoota si booda nuuhitti ajaja goonetti, ajaja buusnetti, ambiyoota si booda irrattis ajaja buusnetti ya rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Akkuma san وأنزلنا عليك الكتاب، كتاب سرت تجبوسني جرا وهم الدباسة كته مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. كتاب سرت تجبوسني جرا ككتاب بن سدرا هم درقومسو كإساني رت قلته ككتاب سن مركنيسة ته سيكنني جرا. أكما رب سبحانه وتعالى وآتينا داود زبورا، نبي داود عليه السلام كتاب الزبور جمع إساكن نجر راجع. أكو مثلا إنا أنزلنا التوراة فيها هدى للناس، الآية. توراة نبي موسى رتي قبوس نجرا كيسي كيسا كتشيلون جرو، كيسي كيسا هير ربي سير ربي جرو. إنجيلس نبي عيسى داف ربين كنجر راجع. كتاب بر ربي بوسه هم تدقوهم سو كتاب ربي تي jecha dhugaatii ambiyoota isaatti rabbiin buuse ilmaan namaatiin qajeelchuu fi inni akka waliigalaatti kitaaba rabbiin dhugoomsina. Adda babaasnee yogguu laallu ka itti dalaynu, ka irratti jiraannu, ka isaan rabbi gabbarru, ka heera isaa dalagatti hiinee hojiirra oolchinu quraana malee hin jiru jechuudha. Kitaabban isa duraa nassakamanii jiran jechuudha. Kana qixatti sirriitti beekuu qabna jechuudha. Akkuma asitti rabbiin yeroo amma himnee dabarsine san keessatti ayata san keessatti jedhee jirutti wamuhayminan alayhi, kitaabban isaa duraa hunda shaaree ufii gartee isaan irratti ol tahaa ka ta'e ka bakka bu'e jechuudha. Yeroo takkatti kitaaba lamatti wal cinaa hojjechuun hin jiru, gonkumaa hin feene rabbiin akkas ta'u. Ilmi namaa ajaja rabbii irraa didee bahee waan fedhe yoo dalage itti gaafatama. Rabbiin ilmi namaa hundi akka kitaaba tokko jala deemu, nabiyyi tokko jala deemu fedha jechuudha. Kanaaf nabiyyi wal faraqa yeroo nabi Muusaa, yeroo nabi Ciisaa, yeroo nabi Muhammad sagantaadhaan kaa'ee akkasitti. Ammaan tana eega nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamanii irraa kaasee kitaabni itti dalagamu, kitaabni qeebalamu, kitaabni namni hundi ilmi namaa kulliin jala yaa'uu qabu quraana malee hin jiru. Quraana malee hin jiru. Kitaabni biroo yookaan yaa'uu beekumtii hin qabu jechuudha. Kan akkasitti beekuu barbaachisa jechuudha. Akkasitti beekuu barbaachisa jechuudha. Kanaaf hundi ilma namaa baharraa dhihatti, kaabarraa kibbatti, diimaa gurraachi quraana rabbiitti as deebi'a. Karaan nama baasuu tokkicha kana malee jiru. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam tokkoon ilma namaa an ergamuu dhaga'ee yahudiyyun walaa nasraaniyyun yablughuhu risaalatii ثم لا يؤمن بما أرسلت به إلا كان من أصحاب النار أو كما قال صلى الله عليه وسلم. ilma namaa irraa namni nabi Muhammad ergame quraanni bu'e jechaa dhaga'ee fedhu Yahudaa haa ta'u, fedhu Nasaaraa haa ta'u, fedhu abbaa fedhe haa ta'u, amantii fedhe haa ta'u, yoo kara islaamummaa isin seenin warra ibiddaatiyya. Ilmaan namaa hundi kara diin islaamaa, kara quraana rabbii, kara karaa nabi Muhammad fidee koottaa isin hin jedhu. Kanaatu karaa nagayaati. Kanaatu karaa bahiinsaati. Karaatu kana karaa jannata rabbiitti nama geessu jechuudha. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.